daawwattoota kabajamtoota keenya kan amma laalaa jirtan godaantoota aanaa mayyuu muluqqee irraa naannoo tokko hanga araddoo takka irraa bakka takka qubsuma bakka takka irraa kan daawwannee jirurra. Isaan kun warra naannoo Somaaliitiif naannoon Oromiyaa wal lolaan godaana ooyiruu isaanii irraa yookiin bakka qubsuma duraan jire irraa godaananii buqqa'anii naannoo biraa qubatanii jiran jechuudha. Isaan kana keessaa haawwan gurguddoo fi manguddoo gurguddoo daa'imman ijoollee akkuma laaltan kanarratti hanga tokkorra kan bakka qubsuma takka iddoo qubsuma akka aanaama yuuluqqee guutuu hin ta'in qubsuma bakka takka qofa jechuudha. Namoonni kun namoota dhibbaan lakkaawan kan bakka takka qubatanii hojiin jiran hanga qubsuma biraa tanganaa itti waliin dhufnu waliin deeminutti isaan kanaa wajji kurfii gaarii haasawa isaaniitiin waliin dhufna jechuudha. Akkuma abba guddaan amma dura haasawetti naannoo Somaalii irraa buqqaanee naannoo Oromiyaa irraa buqqaanee bakka duraan jirurraa Somaaliin nu buqqifte karaa bakka birootti godaannee jirraa jee ibsatti haawwanii fi manguddoo hafterra haasawa isaanii gurraan isin gahaa qajeeltanii akka hordoftaniin kabajaan isin hafeera. Mee olka'etti. Eenyumaan kee? Aminaa Bakar. Aminaa Adami. Maal asii gootan? Soomaaliin onarraa nu kaaftee ilma keenya idilee ijoollee keenya idilee mataa murtee ibidda nurratti shiddee baqannee ona keenya irraa buqqaanee irratti keenya irraa buqqaanee waa takka dhabnee arma qubat. Hayyee isin kun hundinuu moo? Chuchi qabu. Chuchi qabu yagurraa nurraa namaan dhageessa. Ni dhageessa. Harka fudhadarra. Harka addarra fudhadhu. Ayyoo too maqaan keenya? Saara. Saara eenyuuti? Saara Galaanooti. Saara Galaanooti? Eessa manni kee dur? Manni kee Mayyu. Mayyu bakka kam? Dogorbooti Muluqqee. Muluqqeedha? Maaltu isin baqachiise onarraa? Onagaa. Mana nu gubdee, saa nu gubdee, mooraa nu gubdee, qabeenya nama nu gubattee, waan qabnu nurraa marattee baqanneerra faane. Baqattan. Amma maal nyaattan asitti? Asitti waan nyaannu waan qabnu. Namni isin gargaaru ni jira? Waan jiru. Waa takkaallee hin qabdan jechuun? Hin qabu. Amma hoggaa fayyaa dhabde fa'aa haqima isa dheeyitta? Haqima? Takkaa dheeyitte? Waan dheeyinaan. Isin kun hundi sanuma? Sanu. Obbo eenyumaan kun? Maal asii gootan? Maaltu isin baqachiise? Shanii naannoo Shaniitu. Somaaliin baqachiisee argamu. Ganda keessan irraa baqattanii? Bakka keenya irraa baqannee. Akka dhageenyatti adda bilisummaa Oromoo Abaa'oo fi Onnelee Feetu isin dhahee jechuun jira moo killilii Shaniiti? Killilii Shaniitti nu dhahe. Killilii Shaniin nu dhahee bakka irraa nu buqqaasee. Wanni sun Abaa'oo ni jirti naannoo kana? Ni jirtu. Onnelee foo? Ni jiru. Killiluma Shaniiti jechuun? Shaniiti kan nu dhahe. Liyyuu poolisiin ni jirti? Ni jirti. Liyyuu poolisii fa'aa isin dhahe? Sanfaa nu dhahe. Thank you.
Bakka amma daawwachaa jirtan kun aanaa Mayyumlukkee raddaa waldaa Mojoo bakka midhaan ummata itti gubatan liyyuu poolisiin killilii Shanii midhaan ummata kuusa bakka isaan itti oomishatan irratti midhaan ummata haalaan hedduudha kakintaal hedduun baay'atu ooyiruu ooyiruu isitti gubdee akkana goote daaraan laaltan kun akkuma jirutti midhaan ummataati me maltu midhaan kana kana godhe eenyaa himme mee ol fuudhu maaltu gube boqqollo maaltu gube midhaan kana mata Shaniiti mata Shanii jiru osoo malee killilii Shanii killilii Shanii maal jenni guban amaaraa wanni waa qofa taasisu uummata amaaraati jaaniiti jahaadha kanarra goonu kanuma jaani kanaan midhaan uummataatiif fi mataa namaatti akkamitti affeelaatuma jiran akkaan midhaan asirra gubata kintaala meeqa ni gaana kintaala 80 ni gaana ooyiruu abbaan ooyiruu sanii hoo kam ta'a duuba baan uruu isaanii maali gaa amma du'a malee waan biraa qabaame horii isaatti akkasumatti hunda fuudhanii qabanii qaqqalaa jirani mee akka midhaan kana midhaan boqqolluma akkana kana gubde boqqolluma kana gubde mee hunundi boqqolluma kana asii gubate jechuudha boqqolluma kana gubate jilmaan siidha hangam takka keessa ee gubde ee gubde hangam takka keessa amma bultiin ega bulti gubde ee guyyaa 8 gahe guyyaa 8 Yeah, maybe they can say that. Over.
Ya afur ya. Afur. Arangu yuma afur. Arangu yuma afur. Kan desa titi bisa. Bakatan yang bakat itu deh. Gandun lift. Gandum apa izan? Gandum apa izan lift. Raya apa izan? Raya apa izan? Huri dalam dua bante futi ya futi. Baka ini nih hur sendiri lukas ni thami namne kunis bumi ini ni sakit mada. Hidu tu bintan deh. Afuran nama orang macam apa lah cuci tu? Rasasa benih itu, tiada macam ni. Afi itu, asam ni deh. Ya, gari dah.